Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ilmaan Oromoodha. Har'a walaloo xiqqoo takka qabadheetan dhufe. Sheer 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 gootanitti nafxanyaa biraan ashaggaaree biraan naaf gahaadha. Amma nin jammara saniifuu asumaan dhaggeeffadha walaloo. Assalaamu alaikum ilmaan Oromooti walaloof hin dhufe walaloo dhugaati sirri dhaggeeffadha mee isin fayyaddi. Share-is waliif godha, gantuun haa gartuuti. Share-is waliif godha, gantuun haa gartuuti. Share-is waliif godha, gantuun haa gartuuti. Nafxanyaa fi budaan hunduu haa naatuti. Nafxanyaa fi budaan hunduu haa naatuti. Ajaa'iba bara dubbii bara kanaa, mee koottaa dhiyaadhaa walumaan ilaallaa. Waraabessi dhufee afaan bal'ifatee lammii too nyaachuudhaaf ilkaan isaa qaratee gantuu fi hattullee ifitti waammatee kunoo as bahe kaa maqaa moggaafatee badhaadhina jedhee tolchee if waammatee. Badhaadhina jedhee tolchee if waammatee sirna nafxanyaadhaa deebisuuf muratee Minilik nu faarsaa masaraa kaawwatee, Minilik nu faarsaa masaraa kaawwatee. Oromoo balleessuuf karoora baafatee shira keetis garree ammasiif dhumatte, shira keetis garree ammasiif dhumatte. Shira kan kee keessa ajandaa nu baaftee addaan nu qoqqooduuf hedduu nutti yaaddee tokkummaa balleessuuf masjiidota gubdee siif milkaa'uu dhabnaan ammas kan biraatiin nutti as deebitee gandaan nu qoqqooduuf ol kaatee lallabde. Jimma Abbaa Jiffaara biyya mootii dhaqxee Jimma ani Jimma ta'uuf Oromoonni hunduu na jibbani jettee humaan hambifanne firratti udaante, humaan hambifanne firratti udaante. Ashaggaalee kiyya ga'ee firraa dhaaphu amma yeroon kutte amma siif dhumatte, ga'ee firraa dhaaphu amma siif dhumatte. Waytana qofaaree ta biraatis haftee duulma qaballeessaa ajajjee bobbaafte sarootaaf hooloyyii walitti qabatte gowwaa akka taayyetiif hangaasaaf gowwaa akka taayyetiif hangaasaa waammatte Jooharirra duulaa jechuu itti dhaamtee, Jooharirra duulaa jechuu itti dhaamtee Jawar ilma Oromoo tahuu ni dagatte. Waggaa 2 dura wayyaanota jalaa isaani kan baate, waggaa 2 dura wayyaanota jalaa isaani kan baate. Har'a garuu kamiin lammiisaa wallaaltee miidiyaa addunyatti ibsa kee kennattee Jawar lammii isaa ragaan haa nuu ibsu jechuu dhadhaammattee, Jawar lammii isaa ragaan haa nuu ibsu jechuu dhadhaammattee. Oromoonni hunduu Jawar lammii isaa Oromoon hundumtuu Oromoon hundumtuu ragaa Jawar tahuu ragaa Jawar Muhammad tahuu ni dagatte. Atumtunuu ragaa tahuu ni wallaalte. Dhagaymees dhagaysiif hin himaa yoonif irraanfatte. Kaleessa ol kaatee Ameerikaa dhayxee Jawar jechuun qoricha jechuudhaan nuuf himtee har'a kaa akkamiin garuu if duuba deebitee udaan kee lallaaqxe? Har'a kaa akkamiin if duuba deebitee udaan kee lallaaqxe? Walaloon tiyas tanaa walalumaaf hin dhufe turulleef hin dhumne. Share share qofa kan sirraa barbaadu wal biraan gahuudhaaf nafxanyaa garaa guba akkasii nagatti nusni.